harkafuun edaa wattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqeen show facaasaa facaasaa galgala keessaa sa'aatii 3 haga sa'a 3 daqiiqaa 40tti foddaa televizyiinii FIBtiin kan daawwattan irra deebiin sanbat duraa ganama sa'aatii 5 haga sa'a 5 daqiiqaa 40tti kan irra isiniif deebi'u kan hundumaan yoo isin jalaa miliqes toora yuutuubii qaanqee show'un kan daawwattan sagantaa gingilchaa. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 13ffaadha sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi keessan kun qaxaleen habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenya toora yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Wantootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kutaa 12ffaa 7 darbe isiniif qabadhee dhufe keessatti waamicha isiniif godheen ture waa'ee qabsaa Oromoo jaallabattee urgeessaa mana hidhaarraa ba'anii yeroo ammaa haala hammaataadhaan dhukkubsatanii hospitaala keessa jiru hawaasi keenya dirmadhaafi jenne bakka akaawuntii isaanii isinii maxxansine akkasumas goofandii maqaa hayyuu Oromoo Dr. Solomoon Angaasheetiin banamee jira. Waan dandeessan keessatti nu coobsaa isiniin jennee jirra namoonni ammoo nagumaacha godhaa jirtan mara keessaniif. Kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna namoonni ammoo naan gumaachin yoo jirtan goofandiin kun 71 itti fufa waan ta'eef waan qabdan keessa buusaa fi qabsaa'onni keenya baay'een dhukkuba wal fakkaataan qabamanii jiru yeroo ammaatti gaafa isaan mana hidhaarraa ba'aniifis isaaniifis dirmachuuf of qopheessaa isiniin jenna baay'ee galatoomaa ulfaadhaa gumaacha godhaa jirtan hundaaf galanni keessan bilisummaa ta'uun jedha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya gingilchaa 77 toora feesbuuk yuutuubiin kan isin bira ga'u akkuma beekamu namoota qabsoodhaan deeman aktiivistoota keenya hayyoota keenya artistoota keenya warra biyya bulchanis hin gingilchina namni nuti laganna tokko ittiin hin jiru egaa baay'ee isaanii biyya keessa warra jiran kanaa viidiyoo isaanii finnee irraa dubbannaa ammammoo bifa haaraadhaan. Namoota biyya alaa keessa jiran interneetii aksesii qaban neetworkiin isaanii wajjin wal nu quunnamsiisu salphaatti argachuu dandeenyu har'a argadheen isinii gingilcha har'a dargaggeessa oromoo tokko raastaa oromoo tokko yookiis hayyuu oromoo tokko isiniif qaba. Dooktar Enook Gabbisaa wajjin wal gingilchuuf deemna. Dooktar Enook Gabbisaa affeerraan gingilchaa si godhe simattee asitti gingilfamuudhaaf qophii ta'uu keeti baay'een si galateeffadha. Dooktar baga nagaan dhufte. Galatoomii abtaam. Egaa yeroo 2-3 qaanqee shootti si waamee gaaffiif deebii si godheen jira sun kan kanaan dura inni ammaa kun adda har'a si gingilchuuf an deema yeroon waan si gingilchuuf jedhu sanarratti qophaa'aa ture jalqaba wanti hin argadde viidiyoo sirbaa tokko hin argadde sirba galaanaa gaarumaatiin si'i shubbisaa jiru si duwwaa miti Profeesar Isqeel Gabbisaa si wajjin shubbisu shubbisa keessan duwwaa otoo hin taane mata dureen achirratti barreeffamee gallakkifametu. Ijoolleen obbo Gabbisaa maal ta'anii jedhe Profeesar Isqeel Gabbisaa Dr. Enook Gabbisaa akkasumas Aluulaa Gabbisaa nu shubbisaa jiru jedhamee gallakkifame maanni guyyaan sun gammachuu sagantaa maaliif ture shubbisi keessan suni isin lamman duwwaatu warra Tigraay gidduutti argamee jira. Guyyaa lolli mootummaa bilisummaatiin. Uummata Tigraay fi uummattoota Itoophiyaa irratti baname yaadannoo waggaa tokkoffaati. Sanaaftuu anii fi Profeesar Isqeel Gabbisaa affeeramnee gara Waashingtan DC'tti hirmaannaa goone. Achirratti sagantaa adda addaa ture. Profeesar Isqeel Gabbisaa waraqaa qorannoo dhiyeesse waa'ee lola gaggeeffamaa jiru ilaalchise. Lolli kun bifa akkamii qabaa? Eenyuuf eenyutu wal lolaa jiraa? Ka'umsi lolaa kanaa maaludha kan jedhu irratti waraqaa dhiyeessee anis immoo sanuma hirmaachuufan deeme. Achirratti sagantaa irbaataa ture. Sagantaa irbaataa irratti sirboota adda addaa ture. Achirratti sirbii galaanaa gaarumaa baname. Soosaniin shubbisne jechuudha. Viidiyoo tokkoon si taphachiisa. Akkuma sila jedhe namoota biyya keessa jiran iddoo adda addaa jiranii waan isaan kanaan dura haasa'aniin fidee jechuu irratti irraa haasa'a
amma garu ana miti kan rahasa so matu rahasa me video kana walin da wannan ya datte wote kan maketi activiston yo kan ayon noromo tifil da fi ka wiyane da garu kan jiro no guman ne oromo yo kan activiston oromo fayon ne oromo as far as I know qabso sabaf sablamota kan daggarin da male qabso tplf inti tplf fifi akajar ma yakot ummani tigray addadagon ilalu dandonu rajir tplf fifi ummata tigray akamittin addan basu dandenya yero bayi addanin banu jeru isa matan sani walla majira tokofa lolli kan lafsame ummata tigray ummata oromo ratisi tplf yokan kan due yokan kan jefame ugantota siyasa tplf inti ote bula ummata tigray akkuma oromo kami nama dalagate bulutu ajjefame uma rajir so lolli kun lola tplf ratibaname lola sabat tigray ratibaname tok lama famo filanno waggala madro tigray ke gefame ratti filanno kun gutumma gututti filanno demokratawada jechun nurakisu danda garu ummanni nanno tigray percenti segal tamisa det motumma kenya mirga kenya nuf kabachisa nanno kenya biya kenya defend nuf goda jirani kan san filatan hoganto ta tplf so asrat wanti e sarata kana kasdu bada yar garu dubbinan dubbadde sun hagarat dubbi duga qabeessa fi dubbi hada qabeessa defending gora defending gochu kemte doctor gafiki yetu akkamittin tplf ummata tigray addan basu dandenya akuma mamma maqadablu summa oromotin oromo ba yeta jevamatu har askana kee sajira addan basu indanda mo da oromo da faddablu summa oromo akuma kana tplf sis ummata tigray akkamittin addan basu no tisano danin banu jirani jirri kun tokuma tilalamu igafiki sekan jalqabarratti yero aniwansa na dubbadde of course garagaruma guddatu jira ummata tigray fi hoggantota tplf giddu garagaruma guddatu jira yero lolli ratti labsamu garu kan ummata kana lola kana ra bararu daf kan finfinne ke saqabenya isani biya alati juruf jirenya san isani bosanatti kan debian worro hoggantota tplf TPLF ita ujintaran haga arrati rakko fi ajjechaf darara TPLF. Ummata oromo rakaye, namni halu njuru, namni sobu njuru, sena ke sati barrefame kallafa kaya mukabula. Kana gafajan TPLF if ummata tigrayin addabas na gafajan, jalkabarrati yero lollikun egalu daan dura hala ture ratti, ummana tigray TPLF fi olin jiraf njurun gafi addabratur. gafa lolli kun labsamu garu innu mayyu wanti ummanni ubachu qabu lola kana labsudan motumman bilsigna ummata tigray kan tplf nin dagger ummata tigray kan tplf wolin hariron qamne ofitti kasudan daggertota tplf kasantan tplf woli walitti makamani lolichi lola ummata walwaras ummata katau kan gode lola kanada galqaba kanut dubbacha turre barakum ko la maf sadet yero abi angot fe yero abi biyala fa gomse nunis gomse hunduma gomse tplf wogar demi torba derbe kisatti rakkoda turre biye kana kisatti doctor indebina chitti bakati sana snaqabi gafilenki yamma wanan mas gaggafa dunduman qaba gara bodatte wante na debista malif yo amma najala tumurte sagantan ko sumarati tumura ma wante evi short gafi de debitu gaggababdu du wan sirra barbada wanan si gafa darat video kanan si dabacci sa doctor hoggantu ta oromo amma olba ani jiran kanatti sabab sablamina dabra ke sumatti habashan wayane public trust if confidence in hoggantu ta angora jirani fi ummata giddu akkabaduf full time jabi godani hojicha jiru isa kan ratti oromo wan demmeqnetin fakkatu
hogganoota amma aangoorra jiran kana oromo biratti akka isaan dhageettii dhabaniif akka isaan jibbamaniif akka isaan hin fudhatamneefi TPLF fi abashoonni full time irratti hojjechaa jiru nuun jette yeroo kana nuun jette yeroo biyya galte bara 2018 keessatti fakkaata achi as deebiteemmoo viidiyoo tokkoon si dhabachiisa waa'ee piikchara kee tokko piikchara mallan zeenaawwii uffata siin jiranii kanaan dura gingilchaa irratti taasiseera sanaan wal qabsiisanii achirratti gaaffiif deebi'ate OMN wajjin goote irratti immoo akkana naa jette warra kana lamman wal cinaa qabne naa deebista. Har'a abii kan of qulqulleessuuf jecha lolatti seen kaleessa waggaa 27 guutuu abbaa duulaa gammadaa faati wajjin baacaa dabalee faati wajjin warra oromoo ficcisiisaa turedha. Silakkuman tuqe. TPLF in qobaatti adda baastee loluu barbaadde yoo ta'e dogoggora ofirraa eegaluu turre jira yakki grave violation of human rights in kan qaqqabe oromiyaa keessatti kan opiidiyoon qaqqabsiistedha kun immoo abiyyiifaa irraa jalqaba taayyeefaa kan hiisee durbar taayyeefaa ammayyaa turan kan hiisee intelijensi irratti eeggeessaa ture abiyyiifaati har'a garuu qofaatti akka waan wayyaaneen yookaan TPLF biyya sana balleessite qofa godhanii TPLF qobaatti baasuun gaaffii jala galcha. Bara 2018 akkuma silas hin jedhe gaafa biyyatti galte hogganoonni aangoorra jiran kun yeroo sanatti gaan Dr. Abiyyiifaa Obbo Lammaa Magarsaa fa'aadha. Uummata Oromoo biratti akka isaan dhageettiin arganne full time kan irratti hojjechaa jiru TPLF jette ammammoo achi deddeebite Dr. Abiyyiifaa TPLF wajjin hojjechaa turan isaanii addaan baasnee in ilaallu jette jijjiirama waggaa lamaa kana keessatti. Yaada wal dhawu lamatu jira kanarratti akka ibsannu laattuun barbaada. Akkamitti wallaa? Duraani hogganoonni Oromoo kana akka isaan jibbaman kan godhaa jiru TPLF Oromoon immoo kanarratti hin dammaqne hogganoota keessan jabeeffadhaa waan jechaa jirtu fakkaata. Amma immoo deebistee jarumti kun immoo TPLF wajjin hojjechaa turanii TPLF qofaatti achi baasanii cubbamaa fakkeessuudhaaf deemu isaanis TPLF wajjin tokkoo nuun jette duraan akkas nuun hin jenne egaa. Bara 2018 yeroo Oromoo protestii booddee jijjiiramni dhufe gareen jijjiiramaa kan lammaa of keessaa qabu Abiyyiin kan dabalatu akkasumas immoo namoota Oromummaatti dhaga'amu kan of keessaa qabu dhuguma Oromoo gaaffii Oromoon qabu gar tokkotti gara fuulduraatti ceesisuudha danda'u advaansi gochuu danda'u. Uummata Oromoo duwwaas immoo osoo hin taane uummanni Oromoo duwwaan deebii argatee nagaa argatee sabni biraan nagaa yoon arganne biyyi sun nagaan argattu. Kanaaf garee kana garee jiru kana haala ittiin gareen kun jabaatee dhuguma Oromummaa irratti dhaabbate Oromummaa irratti hundaa'e gaaffiin uummata Oromoo gaaffii salphaadha ture lakkaa'amee kan lafa jiru waan kanaan dura dhabe. Adeemsa dimokiraasii irratti hundaa'e akka argatuuf kan gaafatame kan barbaadame kan qeerroon kuma hedduun itti dhume kan namni miila itti cite haga tokko deebii argamsiisuu danda'u. Kanaaf garee kana fuulduratti hadhiibnu gareen adda biraas bakka adda addaatii daayaasporaa irraa kan deebi'ee Asmaraa irraa kan dhufe haala ittiin hundumtuu roolii isaa itti taphachuu danda'u irratti rule of the game designer goonu. Kanaaf immoo wanti yeroo ammaatti lafa jiru humni lafa jiru humna OPDO of haaressuu barbaadde qofaatu. OPDO waggaa 27 ajjeesaa baateetti deebinee aangoo sana legitimize gochuu yookaan aangoo sanaaf beekamtii kennuun namni gareen garbaan dogoggoradha jechuu danda'a. Haa ta'uuti garuu wanti lafa ture yeroo sanatti biirookiraasiin lafa ture sanatti. So akkamitti fakkaatetti akka qorannoo keenyaatti waan Abiy yeroo sana afaan mi'eeffate afaan dadhaa dibate waan inni dubbachaa ture irraa kan nuyi hubanne namni kun nama dhuguma dhugaatti fooyya'iinsa siyaasaa fooyya'iinsa mirga namummaa nama barbaadudha kan jedhu namni hin amanne jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo Iizeemaan maaloon bakka adda addaati hundumtuu kan biyyatti yaa'ee galeef. Abdiitu jira jedhameetimi. Abdii kana haa jajjabeessinu.
abdi kan jajjabeesu keessatti hogganni yeroo san lafa ture awatan gaaffii oromoo akka deebisuuf ummanni oromoos carraa dabalataa waan kenneef hariiroon ummataa fi hoggantoota sana gidduu jiru hacimuu hariiroon tiim lammaa jechuun yeroo san abiyyiin kan dabalatu ummata oromoo gidduu yoo jiraate check and balance-tu jiraata. Gaaffiin ummata oromoo gaaffiin nageenya gaaffiin biyya ofiin of bulchuu gaaffiin finfinnee irratti gaaffiin dargaggoon oromoo hojii argachuu jireenya jiruu madaalawaa ta'e jiraachuu deebi'uudha danda'a yoo ummataa fi mootummaa gidduu hariiroon check and balance-iin hariiroon wal qixa ta'e yoo jiraate kun rakkoon turre san booda maalidha kan hubanne Abiy Ahmed suuta bilisiginnaa ijaaruudhaan lamma kan at least gooftaan keenya ummata keenya kan jedhe of keessaa dhihee baasuudhaan jalqabarratti Nobel Peace Prize argate yookaan badhaasa Nobelii nageenyaa argate faranjii Awurooppaa goomse White House goomse addunyaa hundumaa goomse hunduma keenya goomse. Gowwummaan yeroo sana wallaalummarraa kan dhufe miti. Namni fooyya'iinsa guddaadhaaf eebotee jira. Waggaa 27 guutuu saamamaa, ajjeefamaa, hidhamaa, ummata dhufetu waan xiqqoo tokko yoo agarsiiste, fooyya'iinsa xiqqoo tokko yoo agarsiiste, sana harka bal'isee ummata fudhatudha. Hundi keenya sana keessaadha kan dhufaas jiru. Sanarraa ka'uudhaan ummataaf hoggansa yeroo sana ture. Asirratti yaadadhu. Maaliif akkan akkas jedhe? Oromoodhaa fi hoggantoota Oromoo keessaa ba'an gidduu hariiroon akka hin jiraanne yoomiyyuu taanaan hin barbaadu. Sirni mootummaa Itoophiyaa yookaan immoo aayidiyooloojiin Itoophiyaa kan inni hundaa'e hoggantoota isaatii fi hoggantootaaf uummata gidduu garaagarummaa guddaa uumuudhaan. Mee Abiyyii fi Lammaas keessaa baasi. Uummata Oromoo kan bakka bu'uu danda'u jaarmaya tokko. Kun jaarmaa uummanni Oromoo jaallatu tokko asa finnu adda bilisummaa Oromoo jedhi yookaan immoo kaafaa'u jedhi. Aayidiyaalii jarreen kana lachan fudhannee ilaallu. Bor osoo waraanni bilisummaa Oromootiif adda bilisummaa Oromoo aangoo Oromiyaa irra jiru qabaate hoggantootaa fi uummata Oromoo gidduu hariiroon gaariin akka hin jiraanneef yoomiyyuu taanaan diinni ni hojjeta. Kan oppiidiyoo dhiisiti. Opiniyoon musulmayyuu dhiiga Oromoo kan harkarraa qabdu ajjeechaan uummata Oromoo meeqa kan harka opiniyoo irra jiru. Sosalphaadha ture adda baasuun. Isa kanadha kan nuyi waataa turre, kan nuyi iyyaa turre. Isin uummata Oromoo, gaaffii uummata Oromoo akka deebi'uuf yaalii gochuudha. Destineeshiniin keessan yookaan immoo bakki isin deemuu qabdan elektiraal dimokiraasii fiduu yookaan ce'umsi kun bakki inni itti dhaqee dhaabbatu filannoon dimokiraatawaa ta'e haga tokko geggeeffame dhaabbileen siyaasaa Oromoo kan biyya alaa fi biyya keessaa turan walitti qindaa'anii uummataan filatamanii waliin immoo iliit baargeen yookaan waliigaltee hayyootaa fi hoggantoota Oromoo gidduutti uumame aangoo akka federaalaatii fi akka Oromiyaatti walii firanii biyya sana keessatti roolii dimokiraasii Oromoon qabu, roolii siyaasaa, shoora siyaasaa Oromoon qabu, haala ga'umsa qabu, haala mirga saboota biraa deebisuu danda'uun akka isaan baatanidha kan pushii gochaa ture. Kana iyyaadha baane waggaa nama waggaa sadii guutu. Dhumarratti wanti nuti hubanne aangootti gaafas dhufu Abiy maqaa Oromootiin daldale. Qeerroo Oromootiin daldalee maqaa qeerroo Oromoo dhiiga ilmaan Oromootiin daldalee inni garuu kaayyoo biraa dhaqaba ture. Warra Amaaraa waliin, warra Nafxanyaa waliin waliigaltee dhokataa konspiraasii mataa isaanii uummatanii uummata Tigraayin dugugaa sanyii irratti geggeessu, Tigraayin mormarraa kutanii dadhabsiisanii aangoo giddugaleessaa jabeeffachuu akkasumas immoo Oromiyaa keessatti Waaltaa Raggat jedhanii kan isaan waaman ilaalcha
gaffi siyasa babiyyummaa oromoon qabu akka ekstrimistii yookaan immoo akka finxaaleeyyiitti lafa kaa'aniitu mul'ata Itoophiyaa isa isaan barbaadan isa dur bara mangistuu haala maariyaam ture sana gadi dhaabuudha. So asirratti wanti itti dabaluu narra jiru Abiyyi akka inni saksessuulii ta'uufi namni hin barbaanne namni tokko harkaa ola kaasu. Abiyyi yoo saksessuul ta'e, Abiyyi yoo galma ga'e, uummanni Oromoo galma ga'a. Sabni biraan sabni Amaaraas gaaffii inni qabu bakka ga'uu danda'a. Namni biyya sana keessatti Oromoodhaan jaallatame, Amaaraan jaallatame, Tigireedhaan jaallatame, hundumaatiin namni jaallatame tokko namni nuti beeknu biyya sana keessatti eenyu? Abiyyi Ahmed turre waggaa jalqaba irratti yeroo haniimuunii sana. Isa dura tarii namni Amaaraanis Oromoodhaanis walqixa hogganni siyaasaa walqixa Amaaraanis Oromoodhaanis namni harki rukutameef tokko Baqqalee Garbaa ture. Yeroo Baqqalee Garbaa maniidhaa ture bara wayyaane Gondariif Gojjamirraa yoo Oromoo dam eenyaa damno? Obbo Baqqalee Garbaa eenyaa mariin hojjechaa turre Gondar irratti? Abiyyiin dura namni carraa guddaa qabu ture tokko Baqqalee Garbaa ture. Seenaa biyya Itoophiyaa keessatti kan Oromoodhaan jaallatamu Amaaraan ni jibbama. Kan Amaaraan jaallatamu Oromoodhaan ni jibbama. Yeroo jalqabaatiif seenaa keessatti garuu jalqaba Baqqalee Garbaa ture. Kan walqixa Oromoodhaanis jaallatame Amaaraanis fudhatamu legitimasii kan argate. Samboodee dhufe Abiyyi dhufe. Okay, lammaa irraanfame. So kun asseetii guddaadha biyya sana keessatti. Uummanni Oromootiif uummanni Amaaraa historical animosity yookaan immoo waljibbiinsa guddaatu jira seenaa mataasaa kan qabu. Waljibbiinsi kun itti fufuu hin qabu. So isa kanaaftu hin jajjarin. Jarjaru doktor gaafileen qaqqabu irratti tu xiyyeeffannee bareedaa natti fakkaataamaa fi. Baakgiraawundi isii kennuun irra jira. Taragaggee. So kanaaf namni kun yoo jajjabeeffame nagaadha argata uummanni Oromoos uummanni Amaaraas. Nagaadha barbaada miti at the end of the day. Bara keenya umurii guutuu namni lolaa jiraatu hin jiru. So isa kanaaf yeroo sana kan dubbadde. Waggaa tokko waggaa lama booda garuu suuta gaafa argaadha dhufnu dhumarratti filannoon darbe. April 2020 yookaan immoo waggaa lama dura. Filannoon gaafa darbu filannoon darbuun it's okay rakkoo hin qabu. Koronaatu jira biyya hundumaatti filannoon darbaa jira. Akkatti filannoon darbu irratti garuu qorannoo mataasaa danda'u hojjenneetu dhiyeessine. Jaarmaa hundumaa haala hirmaachisee siviil soosaayitii yookaan immoo miti mootummaa haala hirmaachisee mari'atamee kun dhimma biyyoolessaa waan ta'eef dhimma bilisiginaa yookaan immoo dhimma mootummaa duwwaa miti dhimma biyyoolessaati akkasittiin darbuu qaba jennee qorannoo gaara dhiyeessine. Har'a asirratti waan baay'ee dubbachuun hin barbaachisu. Qorannoo sana dhiyeessine qaamoleen yaada isaanii dhiyeessan jennee dhiyeessine keessaa tokko Oromo Lawyers Associationiidha ture. Yaadatta yoo ta'e TV irratti Constitutional Inquiry yookaan immoo falmii heeraa irratti waa'ee filannoo dabarsuu irratti. Yaadi sun qorannoo kan hojjete kan dhiyeessa akkatti filannoo irratti marii gaggeeffamu irratti ogeessota seeraa Oromoo ture. Proposaaliin kan dhiyaata. Proposaalii ogeessonni seeraa Oromoo dhiyeessan Maazaa Ashannaafii biratti argame jechuudha. Maazaa Ashannaafii eessaa akka dhufe proposaaliin kun hin beektu. Ogeessonni seeraa Oromoo dhimma kana irratti sagalee dhageessisuu hin qabanii. Kun dubbii etnikii yookaan immoo dubbii tiraayibaalii miti jette. Yaadichi garuu ogeessota seeraa Oromoo biraa dhufe. Jennaan haayi. Dhimmuma uummanni Oromoo, dhimmuma ogeessonni Oromoo dhiyeessan irratti deebinee nutumti akka hin hirmaanneef dhorkatamnaayi. So asirratti waa'ee Abiyyiin mormuu, waa'ee bilisiginnaatiin mormuu, waa'ee yaada akkasiin turre yeroo sana. Filannoon yeroo koronaa keessa gaggeeffamuun rakkisaa ture. Achirratti garuu uummanni haa mari'atu. Jaarmaayoleen siyaasaa mari'atanii waliin haa dabarsan. Heerri immoo kana jedha. Mariin heeraa immoo ogeessotaan haa gaggeeffamu. Kan jedhu proposaalii qulqulluun qophaa'ee ogeessota seeraa Oromoo irraa dhiyaate
umaratti garu ogeessonni seeraa Oromoo biyya keessas kan jiran biyya alaas kan jiran irraa dhorkataman. So wanti nuti barre umaratti jechuudha sana booda lolli dhufee lola kanarratti waan barbaade haa ta'u uummanni Oromoo uummata Tigraayiin nuuf lolii hin jenne. Uummata Tigraayii dhiise TPLF iyyuu nuu lolii hin jenne. TPLF fi TPLF waliin warra uummata Oromoo irratti ajjeechaaf dararaa gaggeessaa turan gama seeraati. Qorannoon seeraa gaggeeffame murtiin haqaa kennamuudha qaba. Namoonni dararaman maatiin barattoonni kaasaa seeraan argachuudha qaba. Bara Abiyyi kan inni aangootti dhufe April 3, 2018 ji'a sadii booda wanti nuti dubbanne tokko ce'umsi kun fooyya'insi kun yoo uummata Tigraayii fi hoggantoota TPLF yoo hin hammanne eessayyuu hin ga'amu. Kun salphaa miti dubbii cimaadha kun. Uummata Tigraayii fi hoggantoota TPLF ofirraa ariitee ofirraa dhiibdee dhummisaa eessa geenye amma? Bakka amma jiru biliyoonni meeqatti ba'e? So isa kanadha kan nuyi waataa turre. Yeroo irratti hundaa'ee bakka irratti hundaa'ee jalqaba irratti Abiyyiif uummata Oromoo gidduu yookaan immoo mootummaaf uummata Oromoo gidduu garaagarummaan akka jiraatuuf garee adda addaa hojjechaa jiran nuyi jenne dhugaadha ture jalqaba isaan irratti. Kanaaf garaagarummaa hin uumamuun qabu. San booda immoo rakkoon kun gaafa uumamu dhugaa jiru dubbachuun dirqama. Achirraa dhamaddaa jechuudha yaa. Galatoome Dooktor. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa akkuma silas hin beeksise gingilchaan har'a qaamaan asitti ayyuu Oromoo tokko Dooktor Enookiin hojii wal gingilchaa jirra. Dooktor egaa gaaffileen si gaggaafadhutu tutti gaggabaabaatti naa deddeebisaa deemte waan baay'ee waan irraa haasofnu qabna. Yeroo jalqabaa sana egaa bara 2018 namni Dooktor Abiyyi hin deeggarin hin jiru dhaabni hin deeggarin hin jiru jedhameera. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu gareen qofaatti nuti biyyatti hin galluu jijjiiramni ammaa kun jijjiirama hundee miti sirnichi jijjiiramuu qaba namni jijjiiramuu miti jedhanis warri dudduubatti hafantu jira. Kana dagachuu hin qabnu. Jaallemarroon illee hogganni waraanni bilisummaa Oromoo yeroo sana uummanni Oromoo yoo bilisummaa jibbe ani muka biyya kootiin bilisoomsan galuu jedheetu ciccee itti hafe wanta kana jechuudha. Uummanni Oromoo yoo bilisummaa jibbe bineensa biyya kootiin bilisoomsa'anii jedhe Jaallemarroon. Sana jedhe garuu kan jechuun lola dhaabee magaalaatti tol hin deebi'uu hin jenne Marroon wanti inni jedhe yoo akka lolli dhaabbatu barbaaddan qaamni sadaffaan bakka jirutti mari'annee dubbannee meeshaa lafa keenyaa jedhe malee umurii kiyya guutuu lolaa waraanaan jiraadhaan jenne. Sanarraa mata duree kiyya miti sanarraallee haasa'uuf miti har'a wantiin irratti xiyyeeffadhu waama yeroo sana haasofte irratti. Yeroo baay'ee waan namni haasa'an hin fidee irraa haasa'a. Ani garuu irraa haasa'a warra carraawwan sii kennaa atumti uummatatti haasa'i. Kanaafan keessa galeellee si jeequun barbaanne yaada keessa dhaabuun barbaadu yoo nu gaggabaabbachaa deeme waan baay'ee jira wanta irraa dubbannu. Viidiyoo biraan si dhaggeeffachiisa Dooktor. Muummichi ministeeraa achii dhabsiisuun uummanni Oromoo muummicha ministeeraa kanarratti kaka'ee achii kaasuun Oromoo achirraa dhabsiisuudha. Tokko jedhe. Muummichi ministeeraa uummata Oromootiif liyaabilitiitu hin taane asseetiidha. Asseetiin ati har'a qabdu yeroo gabaabaa keessatti benefitii siif fiduu dhiisuu danda'a. Faayidaa yeroo gabaabaa siif fiduu dhiisuu danda'a. In a long term garuu asseetii guddaadha. Yeroo darbe egaa paarlaamaa keessatti Dooktor Abiyyiinis ani uummata Oromoo bakka bu'een as jira miti ani uummata gommaan bakka bu'een hin jiran. Dooktor ati immoo kanaan dura Dooktor Abiyyiin bakka sana kan jiraatu Dooktor Abiyyi achii dhabamsiisuun Oromoo achii dhabamsiisuudha jettee. Har'a immoo nama Dooktor Abiyyii fuuldura dhaabbachaa jiru keessaa nama tokko. Oromoo fuuldura dhaabbachaa jirtu ree Dooktor immoo maal nuun jette waa'ee viidiyoo kanaarra. Kontekstii waan kana hubachuutu sirra jira. Abiyyi yeroo sana of course Oromoo bakka bu'ee dhadeeme. Bilisiginnaan hin jirre yeroo sana. Opiidiyoo TPLF ANDM kan Amaaraa fi kan warra Dabuubiitti ture. So jaarmaya Opiidiyoon hattuu hataatu iyyuu malee dhiiga Oromoo harka irraa qabaatu iyyuu malee jijjiirama nu barbaachisaa jettee as baateetti. So Oromoo bakka bu'eera kan inni deeme kun gaaffii maalii qaba? Oromummaan Abiyyi garuu suuta dhahataan waggaa lama booda gara naftanummaatti jijjiirame. Namni immoo namni haala irratti hundaa'e yeroo irratti hundaa'e jijjiirama.
So abi kan andro gafa deme why oromumma bi indubannen akka oromotti jarmay oromo rabe ira deme hech oromumma bi garu oromumma chun feeling ida enyumada abi feeling insa enyummansa sabonummansa kana fakkata sana fakkata jennen one thing jede he can be a lousy oromo dabari oromo storendani akka store akka stores obviously. So isa kana kan male wayen or umma sati wayen sabon umma sati wan kasin jiro chilati bakasara ne dabamun oromo chi dabam sisu ta a nunjet yeah oromo for umma na dad dabar oromo for umma na dad namni digan oromo ntan oromo umma qabachu danda namni digan oromo te oromo umma abu danda namoni oromo ntan kan sabbontota oromotti hirumani orumman sani kan kof kan ke kan calme kan jirani yeah so oromo mota ani kan oromo gurgurajran kan oromo ajisa jiran amman jirani kan makka abiy fajachu so kana fan kan dubbadde oromo bakbu ede mijchun orumma ajchan jiro digan oromo ntain warabiya ala faranjota tani kan oromo fojetani aka tasfai gabra afa ertrake sakasuma simo truman nama truman jira warakasi lokofa edujira makada dawdandenya warad igan oromon tayin garu oromumma daf ojetan oromo fojetan video kana demo si dawati tadok mumichu mistera do olana rawan juruf biye kana fwanto ummata kana fwanto ummata oromo swan bas nuchala akanni bego abdin qaba amantan qaba mumichi mistera ummata oromo tif nuchala wan ummata kana basu gara fula durati sojjechu akadan dawu njette kana wop kun wan ugatre wantin yero san dubbachatre rakase wantin yero san dubbachatre akka jarra barakuda jaffa kes akati oromon baballachatre akati oromon of ijare lolature oromo akstinalu qamnade kun dogogora wanta abi yero san dubbate at least want ni oromon akka in public wantin dubbate wanti oromo fintane heddun inturre jal qabaratti duwa yero bahir darin deme elito te yokanmo ya amara liqan yero hadu asusisu deme sabbonumman oromo qabso oromo safara ke settan bisejed yero sanarra kane namche kan flagi gone so oromo protesting yero gege famato reke setti one way or another masterota sani yokanmo warra isaanin unfat warra tipi left isaanin unfat isaanin okatani ergaanu ergutuna nabiifan lamma afan erga ergutuna okatani so erga san ergan kan oromo protesti dafti gargaramon dirqamature bu abu san hiro yero san so assessment in Kenya ilalchi yero san ature namonni kun oromo fwa bu abu su kan jidura inni yummo transitionally yero gababa raf transition jechu yero gababa kif gapi tujur gapi sana kisetti hundumtu walit ufe haga wal qinde sutti jerku role weto qabatu dendo role management transitional management yokani mo hoggansa jijirama samboda hoggansa jijirama sun gafa dabatu angon flanno matarattu ndae etu fojechu achiratu ndof net kanuti kan ana kasjede fi jechu ayye doctor eddu galatomi ega difamana gode wankana kesede debe wanten sigafa dufi yero baye wanet hasofte ka namoni baye nasani yeroti yerona monni mumurani tigargara mantujir kana waluma galata kate debilatu sirra afanke raka dagani fi barakubla mafkuda sadde kesa anis isato kontore kamaraachature doctor abiyi fi namni marate wanjitu ntimpakatu champagne yubane ramon garubi yedu wanan gafilensi gaggafa du gafidu fa ko timent one social media fa ratargu wana tikana ndrodu dubbat ratan si gafadda na of kalchi activistoni biyadatan ango wan abdanif aches debitani jera kana ratte bobba ujel qabdaniran baratu gingilcha dawato to abda gefata takenya saganta kenya gingilcha marsa ku da sadafa gujarra isini furadedu fe asum ratingolomne kutala mafantor bawolit debena ega akuma betan ayonni kenya gafito ko yoga fatan tullu abbasena salgan sa marsanina wa debizu
Hala kanan Dr. Enokis saganta kenya guyara nurra ere sawante fi bakal matta damure torban sini kabane dubna saganta kenya ku nu unama sini jenna saganta torbanin aga wol debrut negan nu jirada.